Eh? Dirree bahitu deebree hundi nama dhungatta. Sii balee tokkittii hundun godhe. Karaa siree bakka. Yaa Rabbi jaarsuma bololaa akkamii Rabbi na Jechuun ati arguun qabdu diree bakka waan an godhu san arguun qabdu diree ati. Kalaas anillee dhiira na dhiira ani okay ayye anillee yoon dhiirti harana dhufee dubbisee akkam jetta. Wallahi siin gubaami bakka sanii si gubu. Bakka na gubu. Ati na gubdaa? Ati immoo Wallahi siin guba. Maashaallah. Eenyutu eenyu gajiree? Dhaga'i. Wayis amma dura biyya teenya sanitti gurbaan tokko dalfasa wayiiti beeyte. Wal fuudhanii amma isiin isa gubbaa naa biraa janaajjittee isa gubbaan ka biraa jaarattitee naan galle. Nurraa fagoo gaa xiqqoo nurraa fagoodha. Amma warri ganda sanii yoo jala jiraatan ni beekan ta'a. Gizeetii magaalaa ooltee galtu numa eeggate booyadha. Aboo qabee gubee gubee qaama isii kan. Maa guba? Bakkuma san gubee bara sanuu. Maali? Eh? Waan hin taane nun dubbisi miidiyaa irratti dhiisi. Maa gubaan? Ijaatti qaba, aaratti qaba. Aaratti qaba. Aaratti qaba. Tanteetti maaf jettee jedhan. Wallaahi laazim rabbiin kinu kanaa waan malee hin dubbisi walaa dhugaa. Aaratti qaba yaani bakka sanitti aara qaba. Moo maa bakka san gobu? Wallee ni isa duuba kan natteen isaa. Milikatatti godhee deemee duuba. Duuba milikata sun irraa badeessa. Milikeeta qabdii ree wanti waa milikeeta hin qabdu gaa tarii nama shakkeensa. Yaani aara yaani nama aare malee wanni bakka san gubuuf waatu jira. Gubee bara nama waatee bara. Akka garaatti naa jabne immoo sanganaa itti ajamu hin deemu ree kana. Hadiida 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 ibidda kaayyatee gubaarsan. Dirqeessee maaltu jira ree kana. Wallahi. Wallahi taa'im waan hin Ha? Duuba kee akkasi yoo an dhiira dubbise akkasi gubuu deemta. Ifii maa dubbista ree dhalaa. Siin guba yennaani gubuu yennaani waan san yaadadhe bara. Siin guba sin yennaani yaadadhe. Duuba na gubuu deemta. Wallahi isa keessaa luqqisaa akka. Wallahi. Taa'im bocaalaa miidhee waan taate. Jechuun ati dhalaadha bara an dhiiraa bara. Siin caccaasee lafa si kaa. Jechuun amma Wallahi beektee caalaa Dura si dhiirti tun beektee dhalaadhaan yoo wal qabdee yaanii humna irra qabdi malee dhiirti dhalaan dhiira bakka san qabnaa khalaas dhiirti harka kannatte bakka. Wallahi gaggabdee. Amma fakkeenyaaf akkamitti yaani jechuun amma bara qabuun bara bakka sanii yoo inni qullaa fa'aa jiraate tarii yookaan yeroo amma dhalaa qaba bakka san qabdee wayii waachifte faana jiru. Wallahi. Ni jira wallahi ni jira. Asirratti gaa mistira baasu. Waachifte rabbii jedhee dhiisi yaa namni jiru. Wallahi ni jira. Dhiira Wallahi kijibna dhiira ni jira. gubdi dhalaan akkam gooti ni beektaa? Ahoy dhiismee wallaahi waa hedduu jira bara. Gizee qabdi khalaas ol jeellaa yoo lammaffaa inni khalaas. Dhiirummaan isaadhaa garuu halaalatti dhugaa dhiirti dhalarra humna ni qabdi. Luka bakka haif gizee hafiif jala godhe luka jidduu senteetuma bakka san qabdi inni hafuurra isin xapxabu jee gaggabee khalaas achumatti. Wallahi siin ajjeesaa kam warra bikkaa waa siin ajjeesa. Wallahi wallahi harka bakka sanatti cilaattee moo niin gorraa. Wallahi niin gorraa niin gorraa. Wallahi eessa gurraati mi amlee ergaa bar ati yookiin san kalaas bakka jirtu wallaalte bakka gaggabde bakka. Dhalaan tagisee jaarsinis tume dhaggeeffadhu dubartiin tagisee jaarsinis tume. Okay haya. Abbaa manaa kiyyaa natti miti akka sallee jettu yoo ta'e inumaan afaan ol kaatee faana afaan fiideemu. Yaani an sittuma wayin jee atiitu jaarsa kiyya nin tuma hin jenne dhaggeeffadhu. Ati takki jee yoo dhiira dubbiste bakka sanii si Sanum os os sanuma karoora kee. Wallaahi mana keessa walii yaa bulle nafeeti. Nafeeti maa mana keessa walii yaa bulle. Amma sodaatti jechuudha ree inshallah. Wallaahi jedhaan. Isinuu qabdee jirti. Isinuu qabdee jirti jaabar. Irraan hin qabne. Eh? An nama hin qabu likke miskiina bara nama hin qabu. Isinuu qabdee jirti. Maal qabdi ree isiin? Yoo na qabuudhaaf teesse, ana qabuudhaaf yoo karoora baafattee achitti maal galti? Amma dhagee haa lubbuun. Hayyee. Maal jechuu barbaadde? Hayyee. Amma gisee wal fuune isa machaara gallamu baddeessa. Machaara galuun fedhu ani Finfinnee galla machaatti illee hin gallu baddeessatti illee hin gallu khalaas Finfinnee galla bakka miti. Wallaahi machaaraa keessa dabarree sanuu cabbittiin si galchaa waati. Bakka horofa keessa deemte keessaa immoo namni si galcha. An fadhan takka an haroo bishaan waraabuu hin danda'u takka jedhe qoraan guuruu hin danda'u la barbaree guuruu hin danda'u. Anatti si galcha sitti hin galaati jaartii xiyya. Hin galu gaa khalaas akkam taata ree. Hayi. Bakka ni kamtaree sadiinitti lafa si kaa deemtee kabiraa heerumte. Wallahi na hiike wayi rabbitti dhagaaree boo hayi. Hin galu achitti. Baadiyyaa keessa dheetee bishaan waraabdee qoraan harree feetee achi keessa teessa. Cabbii. Guys, warri cabbii beektan cabbitti hin galcha jechuudha. An takkaa osoo qoraan hin guurin hin biyyaa fi maaltu na shaggare. Hin fadhu. Eessa galuu feete? Eesha eessa galuu feete? Hamilee fi dhufuun namarraa cittu jaanii maal isin jeegisa duraa Finfinnee isin hin jenne Finfinnee galu baddeessatti isin galu machaarratti isin galu dhumattee kalaas. Haafiti birrii 5,000,000. Naasi fuudhu deema gogaraa fi beeltoo qopheeffadhu gaas natti heerumta. Nasi fuudhu deemaa maaliin Finfinnee galuu karoora qabdanii yoo fidi eeshi ayyee miiliyoona. Eh? Jaarteetti na galchise gaa. Finfinnee mana jaareetti si galchaati bu'aa? Eenyutti galchite ree? Dhaltee itti galchita? Himee gosaa isin. Lakkii baadiyyaa Manni Finfinneedhaan lafa manaa argachuun birrii 5,000,000 ol jedha. Dalagatu jirtaa dalagadhu bitiree. Hayi. FC hudduutii si gurguru. Hudduu tattee 5,000,000 baasti. Wallahi ni baafte kama yoon amma yoon halkan tokko yoon shamara shaniif gurgure on baaftu. Baaftu. Ni baafti. Shamarri sirraa bittiree. Ee wallahi taphitti ni jirti. Gurguradhu kaa nagada bareedaadha. Dalagadhu shaqaladhu. Amma agartee waan nagada kasaaraa hin qabne. Ee wallahi kanneen. Shaqaladhu. Ta'i. Amma dhaggeeffadhu. Finfinneetti galla yoo ta'e birrii 1.5 miliyoona fidii anillee 1.5 miliyoona nin fidaa kalas Finfinnee galla. Sanii achitti immoo baadiyyaa cabbii si galcheetiin achi keessaa anniin akaafaa ati immoo bishaan qoraa waraabda. Astaghfirullah rabbil alamin. Yaa rabbi ganaa na kaafsi. Wallahi na kaafu. An takkaa dhaladhee guddadhee aduu waraata nagee qoraanis hin gurre bishaanis laga dhaqee waraabne.